الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سورة التغابن، سورة تغابني، آية قرن فارجرة. رب سبحانه وتعالى قرآن إساء خنا خيستي الرهد بك هدولتي waa'ee jannataatii fi waan jannata keessatti warra dhugaan addunyaa irratti isa sodaateef qopheeyse yeroo dubbate, deebi'eeti nama rabbii tokkicha kafre, ayata rabbiitii fi erga rabbii kijibsiise, azaabaa fi waan isaaniif qopheeyse ni dubbate yeroo hedduu. Maaliif akkana godhaa jennaan, ulamaa'i rabbiin ilmii isaaniif kenne, rabbi rahmataa godhuuf isaan hundaa warra addunyaa irraa deeme, akka namni muslimaa takka namni mu'minaa tokko idduu kajeellaatii fi idduu sodaadhaatti akka jiraatuu fi jedha. Idduu jannata rabbii kajeeluudha, idduu azaaba rabbii sodaachuudha, tana jidduudhatti lameen tanatti akka jiraatuu fi idduu lameen tanatti akka jiraatuuf jecha akkana godha ija rabbiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. والذين إسانوا ديرته لا تاتوس، كفروا كفرا ديدا جيجو، كفر جيجو نفعل رموتي أمة خينيا ديدو يجو، مال ديدو؟ قالي ربي تيفي قالي إرقما ربي ديدو يجو فلجو نبو. وكذبوا إسانوا أكان قجب سيسا ذلك الدي خنا نقافي دي أكان جيجو، أكان جيجو ما ديرو afaaniinis kijibsiisanii hojiidhaan isaanan kijibsiisan jechuu akkaan jaama hoggaasan. Bi'aayaatinaa, aayatawwan keenya isaanan kijibsiisan. Aayanni rabbii lama ummata keenya akkamaan dura qaraanetti. Tokko aayatul qur'aaniyyaa fi kaan aayatul kawniyyaa jedhaniin. Aayatul qur'aaniyyaan qur'aan amma qara'u jiru kana nama qur'aana kana kijibsiise, itti amanuu didee, afaaniinis kijibsiisee hojiidhaanis kijibsiise. Kan ayatul kawniyyaan ayata gartee samiidhaa, rabbiin samii uumuu, samiin tun akkanuma uumamtee rajuu jira. Dachii uumuu, dachiin tun akkanuma uumamtee rajuu jira. Ilma namaa kana dhabamarraa argamsiisu, akkanuma argamee nama juufaa jira. Gaara, bishaan, uuma adda addaa ta rabbii tana jechuudha. Tunis ayata rabbii jedhama. Isaanan kana kijibsiisan ulaa'ika warri rabbi kafranii ayatawwan rabbii kijibsiisan saan ashaabu nnaari, saahiban ibiddaati, khaalidiina waaroodha, fiihaa ibidda san keeysatti waaroodha, yeruma takkallee azaaba san keeysaan bahanii jedhuba. Allah yaa rabbi nutiisa hedduu nama rifachiisa. Ayanni khaalidiina fiihaa ji'u kan hedduu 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 namni azaaba gubatee bahu waanuma takka, amma azaaba keessaa hin bahu jennaan ummata keenya akka malee akka malee akka malee nama rifachiisa. Wallaahi wabillahi wabi'sa, waa hammaatee waa fokkotee, almasiir deebi'aan isaanii ibidda ta'uun waa fokkottee hija rabbiin. Deebi'aan isaanii bakki isaan irra ta'an warri kufrii fi jal'ina irra jiru kuni ibidda ta'uu isaaniitiif waa fokkottee, dhuguma waa fokkottuudha, waa hamtuudha jechuudha. Hedduu hamtu. Amma rabbiin ayatatti deemu kana keessatti yaa ummata keenya. Waan ajaa'ibaa takka dubbate. Waan ajaa'ibaa takka dubbate. Ayata namni islaama ta'e cuftinuu ija keeysaatiin akka malee gad xiinxalluu isa barbaachisu. Gadi laaluu, gadi fageenyaan laaluu barbaachisu. Eega gadi fageenyaan laaleen boodatti Rabbii tokkicha kadhachuu barbaachisu. Yaa Rabbii kiyya, ayata kana na dalaysiisi jedhe. Ayanni kun ayata qadara Rabbiitii walitti hidhaadhaati. Ummata keenya irra hedduu nama muslimaa jechuu ni dandeeysa. Bakka qadaa fi qadara jedhamu kana hedduu dhugoomsee yaadatee itti dalaguun akka malee lubbuu ilma namaa tana rajjabdu. Akka malee yoo laalte salaata ibaada godha. Khayri adda addaatiis ni dalaga. Hoggaa qadarii Rabbii kun irra ga'ee isa laaleyse akka maleetti obsuun akka malee jabaata. Ummata keenya waa'een qadaa fi qadaraatun ilmii bal'oodha. Waan qalbiidhaan walitti hidhaadhaati. Waan Rabbii tokkicha akka malee halkanii guyyaa itti boochee, yaa Rabbii kiyya, qadaa fi qadara kee kanatti nama amanu na godhu jettee kadhatturraa. Imaana bakka tanaa kanaatu akka malee jaba. Yaa ummata keenya, ammaan dura isin himeetiin ture. Maali jennaan, ilmiin namni ilmii akka fedhe, hangam fedhe afaan haa tolu, haa bareedu, ilmii namaa himuun naman dhibdu. Nama barsiisuunis naman dhibdu. Walaakin wanni akka malee lubbuu namaa tanarratti ulfaataa maali jennaan, waan baratanii nama barsiisan kanatti dalagachuudha. Tanaatu akka malee ulfaata. Oduma hundi itti dalagachuun wanni khayrii tun ni ulfaatti, haa ulfaattu, numa ulfaattu, waan qadaa fi qadara kana lubbuu namaa tanarratti ulfaataa hin agarre duuba. Hedduu nama dogoggorsiifti. Namni Rabbiin qadaa fi qadara kana keessa gabbuusee dhugumatti wanni cufti, wanni Rabbiin si xuyxi naan jee na xuyxi. Wanni Rabbiin sin xuyxu naan jee nan xuyxu jee namni dhugaan bargaa, dhugaan jechuun tun dubbii jabduu, uummata keenya beekaa. Hoggaa dhugaan jaan tana waan laaftuun seenaa. Hoggaa dubbatan gaa afaanummaan kun laaftumatti haa dubbatu malee, dhugaan jechuun tun dubbii laaftuudhaa miti. Rabbi nu haa kennu. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله إجا آية kana keessatti. ما أصاب waa isinin tuqu, من مصيبة musiibaa adda addaarraa, balaa adda addaarraa, wanni takkalleen abadan isinin tuytu. Lubbuu teeysan keeysattii fi ilmaan keeysan keeysattii fi qabeenya keeysan keeysattiis. إلا بإذن الله iznii Rabbiitii fi hayyama Rabbiitiin malee. Yoo Rabbiin isin tuyxi je'e malee abadan isin hin tuyxu. Ah, way ayata kana. ما أصاب wanni isin tuqe, ammaasiis yookaan wanni isin tuqe, من مصيبة musiibaarraa, balaarraa, ilmaan isin jalaa ajjeesee fixuurraa, jaartii sirraa ajjeesuurraa, haadha abbaa ajjeesuurraa, maallaqati qabdu si jalaa belleeysuurraa wanni isin tuqe, إلا بإذن الله iznuma Rabbiitiin malee. Osoon akkana ta'uu baadhee akkasin ta'u, odoon akkas ta'uu baadhee akkana ta'u, abaluutu akkana na godhe, maarree akkas na godhe, tanaafi maarree akkas ta'e, odoon akkas abaluu akkas na godhuu baatee akkasin ta'u, abadan. Iznii Rabbiitiin malee waa isin hin tuydu. Wanni isin tuqeewoo Rabbumaatu azalitti isin hin fedhe. Ummata keenya, Rabbitti amananii qadaa fi qadara Rabbiitti amanuu dhabuun tun hedduu waan fokkattuudha. Akka nama Rabbiin afaaniin sitti amane je'ee hojiidhaan lakki an sitti amanu akka waan je'eeniif fakkaatti Rabbii tokkichaan. Hadiisa sahiha beekamaa keessatti ka isin cuftinuu beeytanii takkaa'uu dhageeysan keessatti Rasuuli Rabbii عليه الصلاة والسلام Abdullah ibn Abbaasin ilma adeera isaatiin isaa duyda duuba taa'u jiru. Yaa micaa siin gorsa meena dhageeyyeen gorsa ajaa'ibaa. Gorsa namni nama fiitii dhaamu, aanaa ifiitii dhaamu, foon isaati, foon ergamaa rabbiiti namni kun akkaan fira isaa keessa dhiyaatu. Siin gorsaana dhageeyyeen. Musiibaan takka illeenuu siin xuuytu. Si xuuyxee hoo rabbuma tokkicha irraa si taatu malee. Khayriin takka illeenuu siin xuuytu. Si xuuyxee harkattee hoo rabbuma irraa si taatu malee. Yaa micaa siin gorsaana dhageeyyeen hadiisa san keessatti. Osoo wanni rabbiin dachii tanarratti uume laal si duratti waliin qabamanii maal rakkoo adda addaa sirra finna ja'anii, si jeefna ja'anii, si tumna ja'anii, akkana si goona ja'anii, waan adda addaatiin odoo si goona ja'anii wanni bar dachii tanarra jiru odoo waliin qabamanii waa takkallee si godhuu hin danda'an jeen waan rabbiin azalitti si godhan je'ee sirra barreesse malee. Yaa micaa jeen osoo wanni rabbiin uumee dachii tanarra jirtu wahi sii goone ja'anii si tujjaaromsine, intala bareeddu sii kannina, mootummaadha sii kannina, qabeenya sii kannina, tujjaara si goona, waan akkanaa si goona ja'anii osoo waliin qabamanii waa takkallee sii godhuu hin danda'an waan rabbiin azalitti siif godhan je'ee sii dabarse malee je'e. Hadiisa san keessa maal jee rasuulu rabbi alayhi salaatu wassalaam? Rufi'at al-aqlaamu wa jaffat as-suhuf. Rufi'at fuudhamte je al-qalam qalamni gartee wanni rabbiin gartee azalitti dabarse fuudhamte katabamte jechuu isaati. Wa jaffat goggoyte as-suhufu waraqaan jechi kun irra katabamillee goggoga jedhe waan jiidha ammaan tana katabamu miti. Osoo ati hin uumaminiin duratti rabbiin azalitti dabarsee jeen gartee duuba. Iimaana jechuun kana ummata keenya. Iimaana jechuun kana. Arkaanni iimaanaa jaan rabbitti amanuu, malaayikaa rabbiitti amanuu, an tu'mina billaahi wa kutubi kitaaba rabbiitti amanuu, ergamtoota rabbiitti amanuu, guyyaa akhiraatti amanuun laaftuu waan sablaa takka laala. Hedduu laaftuudha. Wa ammaa qadaa fi qadarri akka malee lubbuu ilma namaa tanarra jabaata. Ni ulfaata hedduu. Ni takkata. Namni musiibaan akka malee itti buute yeruma itti buute sanitti kaju'u. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Lillaahi maa a'xaa wa lahu maa akhadh wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musammaa. Allahumma ajirnii fi musiibatii wakhlufnii khayran minhaa nama ju'uuni xiqqaata. Aalima ilmii akkam fedhe beeku ta'us jaahila waa takka hin beekne dhiisii ofirraa miti jaahila ta'us namuma rabbiin tokkichi isaa kanne malee. Maal jee rabbiin aayata kanatti aanse yaa ummata keenya. Waman yu'min billaahi laal waman yu'min namni amane dhugoomsi maaliin dhugoomse dhiiroo arrabaani no hujiidhaani no qalbiidhaan qalbii tanaatu hoggaa dhugoomsite hujiidha jijjiiruun naman dhibu yaa ummata keenya. Qalbiin tun ta qaama keenya keessaa bakka isiin jirtu rabbi malee nam tokko hin beekne tun ajajjuu qaama kanaati. Ta qaama kana hunda ajajatti kennitu isiidha mootiidha. Mootii qaama kanaati. Harki lameen arrabaa fi ilkeedhaa fi hidhiin lameen funyaanii fi ija lameen gurri lameen miilli lameen qaamni saalaa kee cuftinuuhu ajaja ka itti kennu qalbii tanaatiitu itti kennu. Aloo uma jaabar itti gaafatamaa waraanaatti. Namtichaan kun deemee waan akkana akkana akkasiisan akka dalagu jeetumatti bilbila silkii. Ka'ee namtichiif quban qabu. Zinaa haa dalagu yoo jeetti bilbile ka'ee namtichi dhaqee intala tana hojii kofle wanna je'e badi tottolfate maarree je'e harkaan qaqqabate ijaan wanna je'e arrabaan dudubbate waa meeqa miilaan gamas deeme waraanaami waraanni eegata ka ajajame deemee lubbuu ta'e if balleessi boombii fi dhoysi jaanii if duuban deemu hanga waan san dalagu. Kanuma badii san dalageef arga namni kun. Tanaaf qalbiin tun hedduu murteessituudha uummata keenya. Qaama ilma namaa kana keessatti ajajjuu waa hunda waan isii taateef jecha. Amma waman yu'min billaahi jechuun kun nama dhugaan dhugoomse rabbitti jechuun kun maali jennaan qadara rabbii san namni itti amane jechuudha. Khayri arkatuus rabbumaan naa kanne jedhee. Hamtuu fi balaan adda addaa isa tuytuus rabbuma tokkicha biraa taate jedhe. Sababsachaadhaati beekaa uummata keenya. Sababsachuun laabudda. Karaa makiinaa haayiwee jedhan kana gubbaarra ciiftee makiinaan rabbuma irratti hirkadhaa yoo makiin rabbiin si dhoyti naan jee malee naan dhoytu jechuun hin ta'u. Kun gartee rabbi irratti hirkachuudhaa miti. Rabbitti amanuudhaa miti musiibaa rabbii waan rabbiin si tuyti naan jee malee siin tuytu jechuu miti kana. Sababa oduma godhattu akkasuma wajjin hoggaa wanni takka si tuyte rabbuma irraa taateetti amanu. Namni kanaan dhugatti rabbitti amane yahdini qajeelchaa qalbahu qalbi isa rabbiin ni qajeelchaa jennee ilaala uummata keenya laala. Namni qadara rabbii kanatti dhugaan amane qalbiidhaan amane yahdini qajeelcha qalbii isaa tana rabbiin maali qajeelcha? Wannummaan ammaan booda na xuuxu takka illee nuu hin jirtu wanni rabbiin si xuuxi naan jee malee jee zik godha qalbii isaa. Qalbiin isaa amanu jechuun gadi dhaaba. Zik godhe gad dhaabe imaana kanarratti. Wanni rabbiin ni harkatta naan jee ni harkadha. Odoo ilmi namaa namni muslimaa aayata kana dhugaan itti amane wallaahi wabillaahi yeruma takka illee ilma namaati wajji waliin dhabu. Hin dhabu ni sinaaru. Aara wanni ja'amaa takka isa bira hin jirtu. Dalagaa bareedduu takka argate. Dalagaa tana namni haasidetti ta'e akka inni dalagaa tana hin dalayne godhe. Ittuma qofla. Ah yaa obboleessa kiyya akkam nagayaa fayyaadha. Yaa aboo ati silaa ati hanga keetii waan dandeessuun tattaafata numa goote. Akkaanan dalagaa tana hin seenne. Ammoo beekisii miti rabbumaatiitu azalitti akkaanan dalagaa tana dalaguu naan hin fedhin yaa obboleessa kiyya. Sii miti ati waa takka wanni goote hin jirtu waa takka naa godhuus hin dandeessu na godhuus hin dandeessu. Eessaan itti artanii? Ah sheeyyaasiin akka rabbi rahmataa godhuufi. Yaa boo tawhiidni kunii fi rabbitti amanuun tun akkatti isiin gaariidhaa jedhe. Zamana gartee gaa barraadaan qaaliidhaa maallaqni qarshiin 10 gartee lubbuu qabu sanii ka'ee barraadaan gaa qarshuma 15 fi 20 barraadaan beereedaan irraa oliitii kan istaandaardii eeggate. Ka'ee magaalaa dhaqee barraadaa kana bita jedhe. Ka'ee galcha gammadeeti hojjaa takkaa shaayaatti naa qicanii jedhe. Kanuma jaartiinis gaa gammaddee hojjaa kana dhaabdee fi akka gaarii urgeessitee fi akkasitti aannan kanaas itti gootee areertee fi kaatee oliin deemti jedhe gartee isaa booroo taa'ee lulluuqachaa jiru. Ogguma kana akkumatti huccuunis taatu gartee sakaaltee takka madabaan gartee uummanni keenya dhawatu tunis gartee itti gufattee harkaa utaalee lafa bu'ee baay'ee gartee cabayya duuba. Namni rabbitti amane duuba. Ah yaa haadhaa balu wallaahi waa takka rifatin. Rabbumaatiitu gaafaam dura bitu san. Aboo barraadaan kun odoo ati waa takka hojaa keessaan dhuyne gartee cabajee irratti dabarse. Tun waan rabbiin dabarsee sii miti beekaan cabsitu waan kanaan waa takka qalbiin siin cabin jaajje duuba. Gammaddeeti. Isa kanaas jaalatte aboo maashaallah jaarsiyya kun hatta hoggaan dogoggorillee kan naaf irra dabre jettee akka malee gammaddi. Kaan jee wallaalaan ka qadara rabbii kanatti hin amanin yaa intal bakka rabbi siin ge barraadaanan qarshii meeqa bite ati cabsite hoggaayu qabi jaan je ulee qabee irra dhaaba jedhe. Gaa godha na dhoytaa hoggaa jette huccuu isii fudhattee piu karaa warra isaanii. Amma ganaa gaa torbaan tokko guutuu naa galchaa jechi deeme jee jimaa guure wanni jimaan inni guuree achi deemu kunuu barraadaa tokkoo miti barraadaa 3 fi 4 bitteef jedhe. Isaa galtee gara jara keenya beekaa gaa warri baadiyyaadhaa ni beektanii. Intala takka namni akkanumaan lafaa ka'ee tumee yoo sokkitee warra isaanii galte torbaan 2 keessa yoo galchanii numaa dafanii sii galchanii nama soddaa akkaan si kabaju torbaan 2 sii galche. Hanga kophee tana sirra fixu abadan hin galchan. Torbaan tokko atuun hin dubbattu dheeyxeetuma achi lulluuqattee aayyoo abbo akkamiin naa jirtan fayyaadha cal jala ka salaamtaa jalaan deebifu. Maaliif akkana godhan dhiiroo? Intala tana galchuu dhabuufiif akkana godhanii? No, awwa warri dursan hayyuudhaa bara. Akka inni ganaa intala tana ol godhatee uleelaan hin xuyne godhuudhaaf jecha akkana godhan. Ayyoo abboo kami nagaa hoolaagaa jimaa kanaa sitti kanna. Alaa kabajaa isaan qaban warri baadiyyaa kun bara. Kabajaa addaa takka qaban soddaa kanaaf. Abbaa ayyoon inni jiru si ajaa'ibsiisa. Akkana garaa isaanii kana seeni. Caali jala haatiinis wal mari'atee jira jedhanii. Intalti jaartiin isaa harkaa isaatu hin dandeessu. Hoggaan ichi yoo nama islaamaa ta'e assalaamu alaikum jee ichi kutte fuula isaa isii wal arku ijaanu isuma arkuun mashaqqaa taate. Akkana leenjisaniiti torbaan lamaa miti baatii takka teessisanii bakka inni gurra lameen qabatee iyya ji'utti manguddoo lamaa fi sadii fideetuma dhufaa bar galgaluu caali jala. Akkasi dhumarratti gaa maal abbaa keetiitii akkana goote jedhaniini manguddoon cufti gaa qalanii irraa fidi keetii korbeessa tokko lafaan dhabi jedhaniini akkasii fuudhanii galchanii ganaa ol godhatee laal laal akkana kasaaraa jedhanii rabbitti namanii. Jaartiis tumee eenyu nyaata godhaaf reemma ilmaanuun qabduufi qabduufis xixiqqoodha. Kasha ooyiruudhaa namni fiduuf hin jiru. Yoo obboleettii qabaate yaa obboleettii obboleettiitti jechuu. Yoo haadha qabaate haadhatti jechuudha. Akkana nama gooti qadaratti amanuu dhabuun tun. Wallaahu rabbii bikulli shay'in waa hundaa'u aliimun akkaan beekaadhaa jedhe. Aliim jechuun waa hunda rabbiin akkaan beekaa. Beekee ta'uu ni dhiisaa hin dhiisu jechuudha. Galata irra galchaafi. Yaa uummata keenya qadaa fi qadaratti amanuun tun waan jabduudha. Hedduu ulfaatti. Iimaanatti haajamti. Qalbiidhaan walitti hidha. Maal barbaachisa jennaan rabbii tokkicha akka malee kadhachuu barbaachisa. Namaa waana godhe jettee hukuma takka hirriiban dhabdu ka. Namni gariin si hassada. Waan bireetu harkatte si hassada hirriiba siin qabu. Aboo namni kun akkana na hassadee miti namuma kanatti aarta maaltu si aarsa? Waan rabbiin si godha siin malee si godhuu hin danda'u. Ati sababaa kee eeggadhuutuma calgii taa'e karaan kanniniifi. Eegasii rabbii kee irratti hirkadhu. Isaa waan godhe itti waa takka hin calgii taa'e. Isaa si godhu jira jaanu oh waa takka na godhuu hin danda'u abshir jaa dhiisaa maal kan sodaatiin hojii. Rabbii kee irratti hirkadhu sababaa godhadhu. Nageewumaan jiraatta ati yeruma takka illee dhawu. Ilmoon si jalaa du'a ati akka malee jaalattu. Aboo rabbuma tokkicha naa kanneetiitu narraa fudhate. Yaa rabbii kiyyata ilmoo tana naa caaltu bakka naa buusii malee imimmaan rifaatuutii fi imimmaan rahmataa buusuu malee hin gaabbitu. Hin sheenoytu. Way ilma koo, way intala too, way jaarsa koo, way haadhaa fi abbaa koo, way obboleessaa fi obboleettii too jettee yeroo hedduu hin gaabbitu. Namni gariin qalbiidhaan jalaa hafuu dadhabeeti akka malee itti dhagayamee hanga dhama'ee halkanii fi guyyaa addaan wallaalu ta'a. Walli isa waan fokkottu. Rabbumaan jalaa nu haa baasu. وأطيعوا الله وأطيعوا تولجا دقيا قرر قلبي كاون دقيا الله ربي وربي نسرنجو دقيا دلقا اتيس أمنا وأطيعوا أقسم تولجا مرحبا جا الرسول إرجماخية وان إرجمانخية سننجو هنداو تولجا فإن توليتم يو إراغرقلتن qaamaa fi qalbiidhaan qaamaanoo itti dalaguu dhabdanii qalbiidhaanis itti amanuu dhabdanii yoo irraa garagaltan yaa jara keenya rabbiis waa humaan gootanii ergamaa kiyyaas waa takka hin gootanii beekaadha eenyu waa gootan malee lubbuma teessa waa gootanii miitan malee abbaan ifiif if dhawe if hin dandamu jetti makmaasii Oromoodhaa tokko. فإنما على رسولنا بر إرجما خينيرتي خجرو فإنما على رسولنا إرجما خينيرتي والنجرو البلاغ جيسو المبين إفقالاتي قفاتي تسرج اتجيسو إفقالاتي إسني أدام باسو قفاتو يسرجرا والنبيروتو يسرتنجرتو مالتو يسرتنجر إسن درقون هم نارسين فركيزون akkamitti ati waan kana furanne jeessin dirquun hin jirtu irratti ammoo adda baasuun isarra jirti wanni tun akkana akkana haraami rabbiitu quraana keessatti haraam jee. Wanni akkanaatun halaali. Rabbii Quraana keessatti halaala jeejee hadiisaa wajjin akkasii walitti qabee isin yoo himee akka gaariitti adda baasu qofaatiitu isarra jira. Kan itti amanee fudhate ahla wasaalan. Kan itti amanuu didee lubbuma isaa miidhee. Allahu Rabbii laa ilaaha ka haqaan gabbaramu dachii torban keessattii fi samii torban keessaas hin jiru, dachii fi samii jidduus hin jiru. Illaa huwa isa malee, isa tokkicha malee jechuudha. Isa malee. Yeroo hedduu ayata akkanaa kana fida. Bara ana malee haqaan gabbaramu hin jiru waggaa jiru kana. Namni biroo ni jira jee haas bahu jechuudhaaf deemaa bara saaxila ijjuu deema. Akka hin jirre sosuma beeku. Mee namni an dhiira jee haas bahu. Abu anis kun akkanatti hin dachii uume ayyuu. Samiis bara anis anaa uume. Ilma namaatiin naa uume jee mee futtuu jee tokko haa dhiiratee haas bahu hin jiru haa. Mee tokko haas bahu. Jechuun ni mala as bee. Arrabbiifiin jechuun ni mala. Nama hedduutu ammaan duraa qissa amma hadiisa Riyaadu Saaliina bakka amma qaroo jiru tana keessattuu amma kana arguu teessa namticha Rabbiifiin jiru. Numruu nama jenni namticha yaani namtichi jallaan Nabi Ibraahimiin falamees Rabbiifiin jee bara. Fir'aunaas Rabbiifiin jaa ana rabbukumul a'laa jaa deebi'eetu ni qaanfatu bara. Ni ja'anii bara. Ammoo mee hojii waan Rabbiin dalagu kana takka laal hedduu miti takka mee dalagi yoo ittiin dalaguu hin danda'an kijiba yaasan jechuudha. Xeellaaf keessaa yaasanii. Afaanin jechuun nama dhibu. Hojiidha hojiin san hin jirtu kijiba yaasanii. Mee tokko haas bahu jechuudhaaf illaa huwa isa malee jaa. وعلى الله رب ما توكيتش قفرتي فليتوكل حائركتني المؤمنون مؤمنتوني وقال ربي تيامني رب مرتي حائركتني وانا كرب رتي اركتشوتنا جبات اما لبونا ما تنرد والله نمنجرت الله ilmina maa waggaa rakkoo cimtuun takkeessa qabnaan silkuma lafaa furata. Bar silkii lafaa furachuun dhorkaa miti uummata keenya waggaa rakkattee nama kee qabeeytu fira keetiin aalii teetiin aboo rakkoo akkanaa akkanaa na jira aboo rakkoo tana na bira dhaabbadhaa jechuun dhorkaa miti. Akkamiin si beekarree yoo ati rakkoon qabeechuu baatte. Dhorkaa miti. Ammoo dura wanni si barbaachisu rakkoon takka waggaa si qabde rabbii keetii wayii si barbaachisa. Yaa Rabbi na razaqi. Yaa Rabbi naa kenni. Ati bakka feete nama feete irraa namaa kennite yaa Rabbii tokkicha riskii tana akka feete naa kenni jettee dhugaa Rabbii tokkicha kadhachuu si barbaachisa. Eegas booda nama ati silaa irraa hin arkadha jettee abdattu irraa si dhoorkeeti ka ati irraa hin arkadhu jettee abdii irraa muratte irraa sii kanna. Kana godha Rabbii yeroo takka takka. Ee wallaahi maqmaa isaa arbaa tokkootu rubba baciidin anfacu min qariibin jedha. Yeroo takka takka nama firummaadhaan addaan fagoo jirtaniitiitu ka firummaadhaan akkaan si dhiyaaturra si fayyadaa waa hedduu godhee si bira dhaabbata jedha. Dhugaadha dubbiinsa. Wallaahi dhugaadha. Akkana gaatu. Dindee rabbiitu akkana dalaga. Rubba baciidin anfacu min qariibin yeroo takka takka ni argama. Nama rahimummaa fi waan adda addaatiin addaan fagoo jirtaniitu ka rahimummaa fi waan adda addaatiin walitti dhiyoo jirtanirra irra si fayyada. Rabbi waan fedhe dalaga. Kanaaf wahuma hunda keessatti namni muslimaa rabbi irratti hirkachuun iimaanarraa gararree fiinxa iimaanaati uummata keenya. Tawakkulli akkuma namaan dura isin hin jee jiru. Qalbiidhaan walitti hidhaadha. Qalbii tana wanni hunda yoo amantees fudhatte fudhachuu baattus nama rakkiftu isi. Yeroo takka fudhattee yeroo takka diddi yeroo takka olii gatu utaalti bakka takka hin ta'e maaliif ta'e hin ta'e shayxaana rahmata rabbiirraa darbame kana jala dhaabbata. Yeroo hunda sa'ati gowwaadha jaan dhufe maalumaatiin tun hin qeebalii waan namichi kun jiru namicha kana karaa akkanaa kana oomi namicha kana akkana godhi ji'ee jala dhaabbata yeroo hunda gadi dhiisu istiqaamaa bakka takka rakka gad dhaabbatu godhu maaliif inni hojiidhaaf qaba. Qalbii tee tana amansiifnaan shayxaanni karuma ifiin fedhe siin deemu. Haala dhaabbatee bara. Qalbii akkam nagayaa fayyaadhaa nagayaan bultanii maashaa Allah jaan dhaabbatee. Yoo isin aboo nagayaan bulle fayyaan bulle shayxaana akkami jirta nagayaa sadii yoo tana isin gara isa batte yookaan ittiin. Abooniin jiraa bar jireenyaan mo'aa gammadi amma itti as dhiyaachaa deema duuba. Hoggaa inni dura salaamtaa jedhe akkam hoggaa inni jedhe ni deemta moo asiin deemtu jee hoggaa inni itti baase lakki lakki inni deemaa bara haya inni deemaa harumaan deemu jira bara haya nageetti nageetti piiw bira fitti asiin dhiyaatu. Isii tana ta hoggaa karaa banteef fuudhee ilma namaa kana akka kubbaadhaatti taphachuu danda'a. Akka malee godhee itti taphatu. Kanaaf qalbiin namaa tun hedduu akka gaariitti eeguu barbaachiftu uummata keenya. Eeguu barbaachiftu. Akka lubbuu ta'e tana nyaata adda addaatii fi yoo dhukkubaan si jira dhukkubni si miidha dhukkuba kana nyaata akkana akkanarraa fagaadhu doktoorri siin juutti qalbii ta'e tana waan rabbiin jibbu hundarraa akka gaarii eeguu barbaachisa. Takka si madooyinaan qalbiin ta'e fayyuun isii akka jabaadha yaa jara keenya akka gaarii na dhageeffadha. Wallaahi wabillaahi. Takka si madooyinaan. Mataan gariin qaama kanarraa hoggaa si madooyite nama dhukkuba sukkarifaan itti jiru akka laafuutti hin fayyitu yaa jara keenya dawaa feetee yoo itti goote akkasitti qalbiin namaa yoo si madooyite yoo riyaa'ummaan seentee madeessite yoo gartee dhukkubni sagaggaalummaan si seenee si qabe ka hannaa si qabe ka kijibaa si qabe waan san qalbii teessan fayyisuun tun waan hedduu jabaatti jabaatti akka malee jabaatti. Laala nama waan faasiqummaatii fi waan rabbiin jibburra guddatee dulloome. Ka umriin isaa amata 85 fi 90ti kursiirra taa'ee akkana mataa kana lulula duuba itti guddate wallee tana wallisuu fi wanna jechuu fi kana. Inni quban qabu amata 85. Maaliif quba qaba? Ijoollee amma amata 15 fi amma 16 quba qaba. Arrii sabloo jedhanii duuba nama akkasiisanii arrii xiqqaattu jechuudha. Nama arrii baasee arriidhaan waan ijoolleen xixiqqoon daleetu gartee dalagu. Waan fokkottu irra guddate homaatti hin fakkaatu. Akkasii rabbi nu haa tiisu warra waan qalii kana dalagu rabbi nu haa godhu insha Allah achuma fakkaata.